Ka usuun taatii hiidha. Ilmaan ayyaa waan hoodallee hin daganne nuuf olchaa dubbumaa jabduudhaa fi kallattiin gara san seenne yeroo gabaabaa keessatti eega hooda fixanne booda artisticha keenya ni afeerraani. Isanifillee carraani kanneenaa yoo kallattiin dubbisuu barbaadanis, we do our best. Yoo haalli nu anjaa'e isanis otoo inni jiruu yaada kannachuu dandeessan. Takka ammoo yoo haalli nu anjaa'in, eega isa ofirraa isa dubbifnee dhaamsa isaa isaniin geenye booda ka nuti walitti hafneeti waa'ee artisticha keenyaa kana irraa wal mari'annu. Egaa dhimmi irra walitti dhufneef illee artistiin keenya nama of danda'e jechuudha. Maallaqa illee isan gaafachaa hin jiru Shabboo Miidiyaan. Ammoo maallaqa mi mataa isaa haa eeggannu. Egaa har'a gaaddisni tokkichi amma dubbeen takkichi obboleessa keenya bira beetee dahoo ta'uu danda'uuf saba isaati jechuudha. Laata akkamattuu bobbahee galaanuu na dhibde jechuudha. Kanaafuu gaa qeeroof qarreen hawaasni keenya ka Oromoodhaa artistiin keenya waan inni keessa jiru hubattanii sagalee illee ta'uudhaaf falmachuudhaaf qophaa'uu qabna. Ayyee, Shabboon hoodaa'uun eegganne. Haloo, haloo, obbo Qabar Yusuf. Yooyyaa, yooyyaa, akkam adeeroo, nagaa qabdaa? Fayyaa nagaa qabdanii? Gaarii gaarii, akkam jirtu? Homaa nuti galata yaada kee malee fayyaa nagaa qabna, akkamati? Nagama yaada keessan malee. Abboo, wanni ajaa'iba natte. Daadii Galaanis ka jaarsuma falfalaa san maqaa dha'ee kute, haa caaluunis waan hafne. Kottee duudaan maal taanee jettee karaadoon asin labsitee teetun ajaa'ibaa jechuu kiyya. Ta Daadii Galaan haasoo malee waan rawata karaa agarre, ta haa caalullee ni gumgumani. Teetan ammoo kaa miidumaanuu labsatanii arra badiimaa sirratti harkanii kottee duudaan aggaammii ajjechaadha ammaan labsaa ajjechaadha kana sirra baasan adeero. Gaafa duraattis akkuma ati jette Hacaalus waa'ee Minilik kana dubbatee, ani immoo gidduu kana waa'ee Finfinnee sanis na gaafatanii, kana Finfinneen kun Oromootiin maaliif ijji isaanii natti guggubatiin jee, wanni Oromoo maaliif isaan arsan jee, lafti sun teenyumaa hin jee, Rabbii wajjin guggulee immoo wanni kuni ammoo wanni ammaan tana kana fide wannidha. Anaa fi gurbaa tokko lafa nuti irratti hojjechuu jirru kan barbaadu jira naftanyaa. Lafa sanii akka gadhiisee naaf irraa deemuu jeeti namatti himatee. Baay'ee. San dura lakki ijoollee takka ergeeti ijoolleedhaaf sodaachisaa jeeni, ijoollee ani ijoolluma keenya baqattuu fi kana kanaafin bakka san muree akkanumatti tolumatti akkatti itti hojjetan godhee. Baay'ee. San bira dhaqaniiti isinis as keessatti waliin isin gubnaa, inni immoo Miyyee Minilik nama arrabsee jiraachuun ta'uu gubnaa asii badaa jedhaniini. Achi ol kaase. Baay'ee. Ubbaan dhaqee ijoolleen natti himtee nam tokko namni waa isin godhu hin jiru. Baay'ee. Waanuma fedhan waa fidan jiru. Naan yeroo waa xiqqoof deemanii eegan ammaas waa'uma lafa sana irratti deebi'anii deebi'anii imma namni maqaan isaa akka Qoosaa Maamus Jaamaa, maqaan ammoo inni ittiin waamamu kan waraqaarra jiru Aftaataa Mulunee Zawalda Mikaa'el nama jedhamu. Aftaataa Mulunee Zawalda Mikaa'el. Isaa fi hiriyoota isaa guruppii qabanii hedduu waanuma Oromootii fi nama Oromoo jibbanii kana durallee himatteen ture. Baay'ee. So amma dirree baafataniituma waan adda addaa iddoo tana wanni maaltu haaraa godhee ka jedhuuf immoo isaaniitu dhaadannoo adda addaa tokko jalqabanii warrummaan guruppii kanaaf kana kana faa dirruma ba'anii gaallaa maaree maaree jechuu, waa'ee Minilik የውሸት ትርክት ነው jechuu, ልበ ወለዲ eenyu eenyu Gabramadin mucaan kun egaa የቡርቃ ዝምታ Tasfaayee Gabraab. Tasfaayee Gabraab kan isinii barreessee malee seenaa barreeffachuun beektanii akkas akkas libba walladii wanni kun kijibaa jedhanii. Ijoolleen teenyaas speaker karaa irratti baaftee haaraatti waa'ee Minilik bineensaa jaan kana jalqabanii. Baay'ee. Ani immoo Minilik waa'ee Oromoo qofa osoo hin ta'in, ani anaaf personally akka warraattis fi bakka iyyutti nan dubbata kana. Abbaan akaakuu kiyya, abaabuun kiyya Calanqotti du'ee, akaakuu kiyya waan dhiiraa san irraa muranii, abbaa kiyya Haile Sillaaseen hawziinitti waggaa 5 hidhee, lafti tun teenya ka rabbiitti jechuuf kuburna kajaame. So ani Minilik akka bineensumaatti ilaalaa jeetuman dubbadhe. Nama keenya morma muree, harka muree, kun immoo waan dheengadda abaabuu keenyarra, akaakuu keenyarra nutti himanii, kun seenaa miti, dheengadda nutti himanii, warri Minilik ijaan harka dhiyeenya kana du'ee kan jiru irratti rabshaan kun kaati. Soba, sobaa miti, kana ummata Amaaraa irratti kakaaftanii jedhanii, ummata Amaaraatii fi kana maaltu walitti fide? Nugusa humnaan lafa teenyaa fi ummata keenya qabatee ummata keenya fixaa ture. Wanni haga ammaatti abbootiin teenya nulleen qabsoo goonee fi sirni akkasii kan nurratti hin deebine, sabaaf sablammoota wajji nagayaan nama wajji wajji jiraachaa jirra. Isin maaltu kana isin godhee dhagaa ammaan tana achi booda tarkaanfii adda addaa fudhanna jedhanii isaati irratti bahanii waan hin jirre walitti qindeessanii, ummata saniif cinatti hiriirsanii, akka nama gurguddaa, akka namni nama ariifatu godhanii fidanii, ammas achirratti gurbaan san akka haasa'u harkitanii በእርግጠኛነት squadiidhaan namni Amaara fichisiisaa jiru Qamarii jeheeti akka Amaarummaan deemu hunda irratti bobba'u godhaa jira. Yaanuu dhagayeetiin jira. Dhagayeetiin jira. Itoo sirrii. Ani uumaa kiyyarraa nama haadha akkasii dhiisi, namumaa wajjin wal dhabee nama ol godhatee haayyolee faalaalee hin beeku ani. Qaallitti eessatti barsiifatanii fidanii hin beeku. Badii asii siin ajjeesanaan jee na tumsisiisee maarii nagus, kun hundinuu waan sobaati, waan soba isaan nu miidhuudhaaf karaa tottolfachaa jiranii. Dhugaa Rabbi sitti himuuf, magaalaa san keessatti magaalummaan tunuu majorityn nu keenya jechaa jiranii. So waan adda addaa deemaa jira. Magaalaattu magaalaa Adaamaati moo Finfinnee? Adaama moo Finfinnee? Magaalaa Adaamaati. Oo, Finfinneetis. Finfinnee maaliif Finfinnee jettee sirbitaa? Maaliif akkanaa jettee? Namuu mirga qabaa, isinis Gondar, Gojjam jettanii sirbaa turtanii. Nuyis ammoo lafa keenya faarfachuuf mirga qabna. Lafti kuni kan abbootiin keenya itti dhalattee guddatte, kan ilmaan Tuulamaati keessattuu. So handhuura Oromiyaati jennee falmachuurraa yoomiyyuu taanaan hin deebinu tana. So nama nagaan wajji jiraate nagaan wajji jiraanna, ammoo akka dursanitti boortatti nama keenya amansiisanii, boortaa sanii waan nuti si jenne qofa fudhadhu yeroon jaan dabartee jenneeti clearly warri waliin dubbannus ni jira. Mee asumarratti, obbo Qamar Yusuf, asumarratti akka naa dabaltu, hawaasa keenyaaf illee akka waa hubataniif, irra guddaa yeroon isaan beetee jiraa keenyatti nyaatan, yeroo beetee mootummaa amma jirtu tana wajjinuu beetee hoggaa wal ciniinan, hokkora eeggataniiti hoggora keessatti jiraa keenya nyaatanii, sanbooda haa jiruma keenya kanaa hoggaa nutuu quba waliin laannaa jechuudha. Amma duuti Daadii Galaaniis hokkora oowwa san keessatti, rabshaa san keessatti du'e. Gaafa Haacaaluudhaatillee akkanumatti hokkora san keessatti du'e. Har'a atillee haa guyyaan isaan beetee yaa'ii tanaafuu filatan, gaafa mootummaan kaabatti nagaya buuftee haga dandeessutti waa tasgabbeessu jirtu, gaa aarii fi muufii mootummaa tanarra qabanuu sirra baachuu waan barbaadan takka fakkaattu jechuudha. Sirriidha, wanni ati jette hundinuu sirriidha, ammas waanuma laalaarraas darbine qofa. Uummanni sabaaf sablammoota biyya kanaa if keessa deebi'anii bifa Oromoo namni dur itti ibsuuf sanirraa hubatanii, Oromoon nama akkam akka taatu hubachuunis, diina keenya kan ammaan tana uummata nafxanyaa kana dukkisiisee rifachiisaa jira. Saboonni xixiqqaan hundinuu nuti saba Oromootii wajji nagaa qabna. Uummata nama firoomsu, uummata aadaa keenyatti gammadu, uummata afaan keenyatti gammadu, isintu waliin nu fixaa jechuu irratti warri Sidaamaa, warri Gamoo, warri Hadiyyaa, even kasilaa duratti isaaniif jalatti maxxansan warri Guraagee illeen isaan jalaa garagaleeti. Maaliif Killilii isaantu jibbaa. Nu Guraageen killilii jettu jechuun namni tokko ka dura dhaabbatee hin jiru kan biraa. Walaayittaan akkamitti killilii taate jee namni iyyuu isaanii. Kana hundaafuu uummata walqixxummaa ilma namaatti hin amannee jedhanii tuni dirree jalaa baanaanii maraatuudhaan deemanii nama akka kiyyaa kana qaqqabatan. Ani immoo waa'ee Oromoo ittan dhaladhee, jireenya kiyya guutuu ittiin qabsoo godhee, abbaa fedheef jeheen dhiisuu fedhannaa, ajjeesan fedhanaa dhiisan malee, dhugaa jirtu dubbanneetuma dhugaa jirtu sanarratti wanni jenna. Amma fakkeenyaaf meenuma fudhadhu, ogummaa mootummaa tana nama maqaa Oromoo qabu arrabsan, takkaa mootummaa maqaa namticha sanii qofa arrabsanii dhaabbatan. Yoo Adaanech arrabsan, kana gaallaa boottii jaan, Abiyyi gaallicha gaallaan nama marra'uu hin dandeessu jaan, kana dhagayaa as keessa jiraachuu hin dandeenyu, guggubanne boo dhugaan sitti hima. Abbuma fedhe waa hunda gaallaa wajji walitti qaban. Biyya kana keessatti akka hiriiraa baasaniiti nama tokkoomi, nama lamaa miti. Gaallaan namaa miti, gaallaan tokkosuu hin beeku, gaallaan nama tortore jedhanii takka akkanatti nurratti himanii hin beekan. Yeroo Tigreen akkasi bitte sani, takkaa Tigreen bolola maallaqa haa qabaattu malee kabajaa uummata keenyaa qabdi, takkaa akkasillee gaallaa jettee nu waamne obboleessanii. Kun immoo lafa teenya irra nu dhufanii lafa teenya irra guddiinsallee fudhataniiti akkamumatti lafuma tanarraa uteessan jechaa jiran. Akkanatti waliin jiraachuunis hin danda'amu. Wannummaan fedhe samii sanii haa gabbuutu malee. Mee obbo Qamar, bikkuma tana ammallee gaafii biraa si qabu. Adaamaas haa ta'u, Finfinnees haa taatu, ilmaatu magaa Oromiyaa tana keessatti qabeenyallee yoo taate sabaa fi sablammiitu isaanii ol qaba. Saba hundaan wajji jiraata. Waan kottee duudaan tahin nama Oromiyaa Adaamaan tiyya ju, Bishooftuun Naaziree ju, Bishooftuudhaan maal Dabrajee ju, Finfinnee Addis Ababaa ju. Namni beetee waliin jireenyi waan biraati. Bar nuti takkaatu wajjin jiraannu hin jenne. Warri waliin jiru tokkollee namni abbaa biyyummaa keenya waakkate hin jiru. Isaan addatti addatti maaltu beetee Finfinnee dhiphattee fi bal'attee, maarree maqaan jijjiiramtee, falmii tana hunda keessa maaltu isaan galchee jechuu kiyya? Sodaadha. Abjuu duraan qabaniitiitu akkana ture. Yoo uummanni Tigree kun ka'e, uummanni Oromoo gowwaadha. Suutatti harkaa fudhanneeti mootummaa tana teenya godhannee akkuma dursanitti akkasitti isaan bulchinaadha. Finfinneen samiirraa gadi hin buune, aayilaandiin taane. Finfinneen lafa lafarra jirtu namaa irra jiraachaa ture. Gaafa isaan uummata sanis uummatuma akka keenyaa kanaa turre jiraachaa ture, warra qabu, ka obboleettii qabu, jaartii qabu, kaan cafaqanii, kaan fixanii irraa yaasanii, kaan irraa baqatee Harargee galee, Baalee galee, Arsii galee, Jimma keessa galee, akka nama sanyii hin qabneetti Oromoo ta'an keessa bittinnaa'ee, kaan ammoo if jala galchanii waan xixiqqoo xixiqqootti kennuudhaan haga amantii jijjiiruudhaan, uummanni kun uummata amantii namaattis hin amanne, uummata walqixxummaa ilma namaattis hin amanne, wal kurfeessaniituma Oromoon yoo karaa kanarraa kaafne malee saba biraa isaan waa takkattuun isaaban. Saba biraa akka feenetti bulchinaadha. Garuu Oromoo karaa kanarraa kabal'inaas hin qabdi. Oromoon amma barateesis, wal ta'eesi, wal obsas qabaachaa, wal hubachaa dhufuusaa kun akkanatti obsa qabaatee walirraa baratee faayidaa mataa isaa ta'uu baraa dhufuun kun hedduu diina keenya rifachiisaa dhufe. Ayyee, qabxii biraa. Qabxii biratti si dabraa dhibbaraa dhibbannaa deebifte. Qabxiin tiyyata biraa, amma akka artistiidhatti calee calanqoo irraa walliftan, harma irraa walliftan, gaafa obboleessa kiyya qaalii Qamar Yusuf, artistii keenya, arrara fokkottu jechuu kiyya, gaafa gadaa keenyaa dubbiin morma muraa geessee jirti, mee tanoo akkamiin laata jechuu kiyya? Jarri kun bar namni silaa yoo akaakuun isaanii akka Haacaaluun baanu doofummarraa, wallaalummarraa harkaa fi harma mure, duba ilmi inni akaakoo toof hoggaa morma mure, ummatuma kanaa haa civilize godhuu nu danda'amti jechuu kiyya. Ummata savage kana ummanni kun ilma namaatu godhuu ni danda'amti. Nuti yeroo ammaan tana kana keessatti, dhugaa Rabbi sitti himuudhaaf, ilmi Oromoodhaa tokkollee nu abbaan fedhe waan fedhe hajuu, abbaan fedhe ilaalcha fedhe haa qabaatu, yoo ilma namaa hoggaa ilmi namaa morma muree itti caffaree ibidda keessa naqee itti huruun, garaan keenya, garaan namayyuu kadoodee gubachaatuma jira. Dhugaan sitti hima, abbaan fedhee utaanaan jechuudha. Takkaa waan akkanaatti sin agarree isaan yuusatti rikti jaan dur Kan dursan. Amma kunoo 21 century keessatti waan akaakuu fi abaaboon isaanii nu godhan nu garsiisaa jiran. Biyya nuti itti dhalannee itti guddanne, biyya Oromtichi bal'isee nuu qabe, biyya sabaaf sablammootaa wajjin nagayaan keessa jiraachuutti jirru. Sabaaf sablammoonni akka lubbuu isaaniitti itti nagadatanii itti horanii jiraachaa jiran. Isaanummaan qoftiin keenyuma qofa maan taane, akka keenyatti maan taane jechuudha. Imagine, har'aan tana namni tokko naannawa isaan jiraatan, kililli isaanii keessa kooskii takka afaan keenyaan irra katabee hin jiraatu. Galgala tokko hin bulchani. Nuti immoo nu caalaa jiraataniiti nurra caffaraa jiraatanii, amma immoo tasumaa nama waan Oromoo dubbatu dhabamsiisuu barbaadan. Kun immoo hin danda'amu. Abbaan fedhees waan kana nurratti fe'uu hin danda'u. Qamar du'uus qamaruma biraa dhalata. Kalee Haacaaluun du'e, Haacaaluu dhibbaa dhalata malee akka kana inuma hin fudhannu, morma keenyaa murama malee. Ayyoo, ulfaadhu, galatoomi. Mee yeroo ammaa tana keessatti eegaa itoo 360 fi miidiyaaleen Habashaadhaa oduu dharaasanii an beekadhu, inumaan shakkeen saboo adeeroo Qabar Yusuf maanu dhoo isaan jee Abiyyi Ahmadiitu dhiiroo xaqlaa xoor azaajii godhee immoo mootii aanaa godhee immoo aanguma tam qabaa, gurbaan kun har'a ilma namaa kana hiisisuuf ajjeesisuu hin danda'anuu, ajaa'iba natti taatee jechuudha. Yakka akkanaa odoo Biraanuu Juulaatiin ja'an illee ni fakkaatti. Odoo Abiyyi Ahmadiin ja'an ni fakkaatti. Aartistii har'a aartii irraa beetee dhiisee siyaasaa keessaa bahee jireenya fi maatii ofii wajjin jiraatu, akka nama biyya san beetee muree murteessutti, akka nama biyya san hoogganutti, yakka gurguddaa akkasiisan agga beetee gaasii yakkuun tuni tun ajaa'ibuma natti taatee beekadhu. Ammoo meegaa agga waan eega labsiisan booda bobbaa teetii irratti, jireenya keetii irratti, maatii keetii irratti, waliigalatti haala kamis wanni kun beekadhu dhiibbaa sirratti uumee, wanni kun akkamitti affect si godhee, hawaasa keenyaaf akka hubannoo argatan? Duraati yeroo dheeraadhaaf sirba dhiisuutiin ture ani. Sirba immoo ittiin deebi'a. Sirba nan sirbaasi. Sirba waan lubbuun tiyya itti na amanteen sirbuu ta'a. Sirba ijoolleen xixiqqoonis ol kaate. Amma mee ijoolluma sanatti illee dabarsinee, ilmaan kanaas guddisnee jennee, haala tokko tokko jecha waan beekumsaa kana keessaa itti keessattuu gadi buuneeti uummata keenya kan qotee bulaadhaa barsiifnee, qotee bulaa wajji taanee, qotee bulaa naannawaan an qubadhe hunda ni gaafattanii, akka abbaa qabeenyaatti osoo hin ta'in akka ilmaan kiyyaatti ijoollee barsiisee horsiisee, naannawa hunda akka qotee bulaa waan qoterraa itti faayidaa ta'u kunoo karakkaraatiin jira. Hogguu nuti qoonqoo teenya magaalatti fannillee, namni keenya irra du'ee ji'a 3, ji'a 4 hoggaa oomishu guyyaa tokkotti nurraa fuudhanii millionaire ta'ani. Kanaafillee ijoollee jaareetiin naannawa Finfinnee kana hundatti ijoollee ijaaree karaa gaariin itti deemu jirra. Konteenara 500 akka gaafannutti karaa Sulultaatiinis, karaa Wanjiitiinis, karaa Adaamaatiinis ka seenu, karaa Saaniinis ka seenu, karaa Ambootiinis ka seenu akkasitti tolchineeti. Nam tokko namni Oromoo, namni nuti nama biraa dalagaa hojii dhoorkine hin jiru. Garuu akka abbaa biyyaatti, akka qotee bulaatti, akka oomishnutti oomisha keenya nuti gaareetti uummata magaalaatti gurgurachuu qabnaa jechuun turis nama hedduu kakaaftee beek. Qabsoo jechuun tanuma, uummata keenya karaa hundaan bilisoomsu, economically, financially, politically uummanni keenya bilisoomuu qaba. Kana jechuun uummata keenya if jaalachuun nama biraa jechuu jechuudha miti. Uummanni keenya immoo if ta'ee jiraachuu yoo hin dandeenye, jireenya kana maalirra jirra? Akkuma jaarraa abbaa gadaa baanu suni jireenyaa miti barku. So akkanarra jirra, gabbu'eetiin qotee bulaa keessa seenee qotee jiraachuun jira. Akkamumatti fuudhanii iskwaada godhanii kana haala ittiin tottolfatanii warra kiyyaa fi ijoollee kiyyaa fi anarra rakkoo ga'uu deemanii fi akkasitti miidiyaan dabarsanii qamar nama ajjeesaa kana, humna akkanaatis hin qabu, qabaadhee illee hin beeku, qabaachuu illee hin fedhu. Oromoon nama walqixxummatti amanuu, jaalalatti amanuu. Nuti ilmaan abbaa gadaati, ilmaan abbaa gadaadha. Nama nyaatu ni haammata. Ka isarraan dhalatinuu haammateeti gosa galfatee, Hindiirraa, kaanirraa, biyya tana Arabarraa akkasitti walit galfateeti uummata kana sabaaf sablammoota hundi wajji nagayaan jiraachuu jira. Warri nuti nagayaan wajji jiraachuu dadhabne ilmaan nafxanyaati, gabbaafneetuma dubbanna. Hin fedhan akkuma hojii jiraannu nuti. So biyyuma keenya irratti amma haasa'u jirru kuni. Amma uummata killiliin ganda biraa hundi haa jiraattu jedhaniiti, hoggaa Oromiyaa dhufte killiliin barbaachisu, killiliin haa diigamtu jedhanii, hoggaa isaan ammoo Walqaayitiin teenya jedhanii iyyan. Uummata kanaa hojii kam jiraatu? Dhugaa, waan nama ajaa'ibsiisu. Hoggaa Oromiyaa dhufte killiliin hin jirtu, hin barbaachisu, killiliin faca'uu qabdi jedhan. Killiliin yoo facaate hundumaa waliin faca'a. Karaa kaaniin ammoo Walqaayitiin teenya, Raayyituun teenya jedha. Nuti immoo asarri keenya Raayyituurraa karaa Walloo sirraa gad dhufne, takkaa kileen hin goone nuti sana. Ilmaan Karrayyuuti nuti, ilmaan Beerreeti. Sitti hima. Itti fufi, itti fufi. Kileen hin godhin, kileen gochaatiin ammoo tana amma akkam jechuudha. Teessan isinii wajji qabaannaa. Teenya kopha qabaannaa taakkaji. Taak. Illee akkas turte. Taak. Amma immoo hundumaa nuu qabaataadha. Yaa. Mee Maaltu asiree? Waan hafne wali bira beektee, tuni waa rakkoo qamar hojii qabanii miti, rakkoo nama miiliyoona 70 hojii qabanii tan akkamatti gurra isaan caloo haa taatu. Mee hawaasa keenya ka amma si dhageeffachaa jiruu fi ati kaleessa sagalee nu taate, arra nuti beektee sagalee miti, beektee lubbuu teenya dabarsinee si kennuun beektee haqa godhatta, hawaasa keenya ka biyya alaatiif ka biyya keessa jiru maalitti dhaammatta? Hawaasni keenya guyyaan irra cimaan jiru, xiqqaa fi guddaan ilaalcha siyaasaatiin wal dhiibuu dhiisee dantaa waloo irratti tokko ta'ee, uummanni Oromoo hundinuu sarvaayivaluma jireenyumaafuu qabsoo godhuutu isarra jiran jaa. Abbaa biyyaa ta'ee, qabeenyi isaa akka kasaatti itti dhimma baatee, faayidaa isaa ifii taligatee, siyaasaa isaa ifii taligatee, wal ta'ee deemuu qaba. Uummanni keenya har'aas boruus wal ta'uu qaba. Wal ta'uu qaba jechuun ilmi namaa hundi yaada tokko, yaada siyaasaa irratti qabu jechuu guyyaame. Waan irratti wal taanu irratti wal taanee, waan irratti wal taane immoo akka irratti wal ta'een wal taanee, waan nuti irratti wal taanuutu irra guddaa. Wanni nuti waliin qabnu Oromummaa waliin qabna, aadaa waliin qabna, afaan waliin qabna, dhiiga qabna, lafa tokko qabna. Wanni tokko dhukkubsu tokko dhukkubsa. Nuti gaafa duratti Shawaa kana keessatti nama keenya akkas godhaa turan, Baddannoo irraa namni iyya. Daaloo Reefuu irraa namni iyya. Baabbilee irraa namni iyya. Maaliif fuunuu gosa Wallaggaa irraa namni iyya. Booranaa irraa namni iyya. Yoo asitti tuqame. Dhiigni keenya tokko waan ta'eef miilee yoo si ciniine mataan si dhukkuba. Bakka hunda qaama tokko nuti ilmaan Oromoodhaaf akkasin laalanii, Oromoon yoo tokko taate qofa diina kana injifattee akka namaatti, uummata akka namaatti amanu wajji jiraachuu dandeessi. Jedheetiin yaadaan yookaan tokkuma tokkoon akkana nu guurani. Dhugaadha turis. Mee gaa artistoonni Oromoodhaa isaniin kun beekadha. Kannaa Waaqni beektee Oromoodhaaf kanne isaniin as geenye, namni dukkana keessa nuun deemee ifa kana nu baase, abaa ool kaafaa oole abbaa fadhe ooluu isanii jechuuki. Gaafiin kiyya, mee artistoota keenyaaf maal dhaamta? Mee ta siyaasarraa dubbataa jiru ammaan aartiidhaan akka morma muraa kana fa'a, abbaa biyyummaa fa'a, of jaalachuu fa'a, wal jaalachuu fa'a, wal jala deemuu fa'a, waan waloo taate ta abaluu hin qabne, ta abaluu hin xuune jechuuki. Arra Oromoon tokko haa taane jechuun PP'n xuuxu, ABO'n xuuxu, KFO'n xuuxu. Anaa jaatiin jiini tun beetee waan waan waloodhaa, waan nu kana walitti qabaa, waan Oromoo tana tokko godha, abdii itti hora, waan akka morma muraa beetee bara keenya kanatti aartiidhaan gabbaatanii ibsuu irratti kaka'umsi bara gaafa Wayyaanee san arra hagas harkaan jiru. Rakkoon artistootaa maali ta'arra beetee callisiifte artistoota keenya? Taakka lammaffaa, akka gaa kaka'umsa itti uummatanii akkuma kalee sanitti waan waloodhaa ta saba kanaa wajji qabnu irratti saba kana deebi'anii akka jajjabeessan, hamilee isaa jaaran, kaka'umsa itti uuman maal itti dhaamta? Gaafii gaarii na gaafatte. Ta duraa matuma kiyya irraa hin si eegala. Taakka. Anillee sirba dhiisee hin jee. Kaayyee. Wagguu wanni kanaa uummata keenya aaggatte immoo sirba dhiisee yoo silaa danda'ame qabrii keessaa illee ol kaanii sirbuun dirqama. Taakee. Qeeqa anaatu dura if qeeqa. Thank you. Osoo garaan keenya nu belbaluu, osoo garaan keenya nu madaa'uti usnee tetteenya. Tuni waan namarratti hojjetamuu miti. Artistoonni hundinuu wal ta'anii, afaan tokko ta'anii, afaan tokko dubbatanii, akkuma dheengadda uummata kalee dheengadda dheengadda dur uummata kanaa dhaabbannee Uummata kana iyyaa turretti yeroo hamtuu san keessatti har'aas kaaneetu uummata kana cinaa dhaabbannee waan uummata kana tokko godha, waan uummata kana jabeessa, waan uummata kana oomisha irratti illee jabeessa, qabsoo isaan irratti illee jabeessa godhuun artistoonni daawwitii uummataati. Anumarraa jalqabi dadhabinaa jiraa jabana kana keessa artistoota gargar baba'anii fi waa'ee siyaasaa haa ta'u, ilaalcha haa ta'u, ganda haa ta'u, waan akkanaa kanaa jira. Kuni addaan nu dhaabuu hin qabu. Namni siyaasaa waan fedhe deeggaruu danda'a. Akka dantaa waloo taati jette sana immoo gaafa dantaa walootu qabte siyaasaanis hin jirtu, biittinis hin jirtu, atis hin jirtu. Biyya jirtu, uummata jiru, aadaa jiru irratti siyaasaan jiraachuu dandeenya. Siyaasaan kana hunda booda kuni waan ifi irratti hojjechuu qabnu akka hangafaatti akka qamaritti warra nu duraallee gargaarsifadhee wannummaan anumaa nu irratti hojjechuu qabu qeeqa kana irra guddina harka 75 qamartu fudhata. Nama biraatii miti. Ayyee, galatoomi. Maaliif beektee, wanni rakkoo guddoon jirtu artiin Oromoo tun xiqqishoo siyaasaan nu harkaa butamte na fakkaatti. Waan artistiin kee artii jechuun bari waan waloodhaati malee siyaasaa miti. Maybe artiin artistiin tokko gaa wallisu dhaamsi isaa sani beektee siyaasaas tuquu danda'a, seenatti seenuu danda'a, hoodattis waan biratti seenuu danda'a. Ammoo maqumaanuu artistii jechuun qabeenya uummataati malee qabeenya paartiidhaati miti. Artistoonni gareedhaan adda wal qooduun fiifuu siyaasa wallaaluu na fakkaatti akka shabboo miidiyaatti. Artistummaan keenya walumaa galattuu walabaa fi bilisa tahee sammuu isarraa waan ifii fadhuun, artii jechuun margaa waan ati kalaqtu akkam waan ati beektee dandeettii teessaniin odoo ABO ifiin hin jenne, odoo KFO ifiin hin jenne, odoo PP ifiin hin jenne, Oromoo ifiin jettee tokkummaa Oromoo wallisuu hin dandeessu. Oromoo ifiin jettee haa jechuu hin dandeessu. Oromoo ifiin jettee beektee roorroo ofirraa deebisaa jechuu hin dandeessu. Bara Oromoon amma artistiin sandwich gootanii jechuu kiyya ka biyya bulchuu fi ka mormuu fi ka mootummaa jidduutti maaltu achi walakkaa sanuu isan kaa'e? Maaliif keessaas baatanii Oromoo taatanii waa'ee Oromoo irraa dubbachuu maaltu isan dhookke jechuu kiyya? Gaafii gaarii. Ka duraati akkuma atuu jette aartii fi aartistiinis ka uummataati. Aartii uummatarraa fudhanneeti wahuma warra keenyarraa dhaalle kana walitti qindeessinee gara keessan dhiyeessinee ta gorsaa haa taatu, ta oomishaa haa taatu, ta walonnachiisuu haa taatu, akkasin goona. Aartii aartistiin ka uummataati malee ka mootummaatii miti, ka siyaasaatii miti. Fayyaade. Eeguu umrii tiyya tanaa'uu dhaabni siyaasaa meeqaa ijaaramee, mootummaa meeqaa ijaaramee kute. Aartii fi aadaa fi uummanni kun ammoo achuma jira. Kana waan ta'eef jecha wanni ati jette dhugaadha. Dhuga dogoggorri tokko tokko numa jira, ilma namaati. Ilmoon namaa sababii adda addaatiif dogoggora xixiqqaa tokko ni dogoggora. Haa ta'u malee utubaan keenya wanni ta'uu qabu. Dhaabbiin keenya wanni ta'uu qabu uummata keenya. Uummanni keenya rakkoo keessa seennaan aartii fi aartistoonni rakkoo keessa seenan. No question. Waluma fakkaatti. Wanni uummanni Oromoo hiyyoomee fi aartiin Oromoo fi aartistiin Oromoo illee hiyyoomte. Kanammoo fuula duraas akkanumatti teenyee boonya osoo hin ta'in sirreessuu qabnaa, sirreessuus ni dandeenya. Har'a rabbiif haa galatu, waaqaaf haa galatu. Waa meeqa, hiree meeqa qabnaa, waan kanarratti hojjennee alaa fi keessaanis wal taanee jijjiiruu dandeenya. Wanni takka tanii warra diyaasporaattis dhaammadhu. Uummataa fi aartii soggaa laaltan, please uummata keessan gargaaraa, aartii keessan gargaaraa. Siyaasaa abbaan fedhe akka fedhetti siyaasaa haa uffatu. Wanni nuti waloo qabnu sana immoo bakka ga'uu qabdi, guddachuus qabdi. Bara dheengaddaarra barana qabu guddachuu qabdi. Bara kanarraas bara dhufu guddachuu qabdi. Guddinni ammaan tana uummanni Oromoodhaa as keessatti garsiisu jira. Raaga amni fedhees akkuma jiru ta'ee gammachiinsi uummataa hedduu hedduu dabalee jira. Uummanni ijarraa wal dubbisuu jalqabe. Iccitii isaa dheeffachuu danda'uu jalqabe. Uummata isaatiif yaaduu jalqabu. Keessatti wal gargaaruu jalqabe. Sun immoo gaafa nuti qabsoo jalqabnu waan hin yaadamne ture. So wanni kun hundinuu amma kasaaraa qofa osoo hin ta'in wanni nuti achiif godhaa jirrus hedduudha. Gayaadhaa miti, walii dirmachuun barbaachisaadha. Har'a qamarii boru kabiraati. Har'a kaan morma muranii boru kaanii. Gaddaas harkaa fi harma nuuraa turanii ammas morma waa wanni tun nurraan buune Oromoo ija banadhaa bakka jirtanii. Faayidaa waloo kanarratti as deebi'an dhaamsa iyya kanumaan jira. Ayyee, fayyaade, waan wal irra deemuu qabnaan. Nuti akka shabboomiideetti wanni sanii dhaammannu. Bar yoo isa saanduuchaaf bar ammoo wallaalaaf saanduuchaaf gootan malee, isan qabeenya uummata Oromoodhaati. Malee qabeenya ABO'tii miti, qabeenya PPdhaati miti. Isaan paartiidha, poolisii isaaniitii fi maarree isaaniitiin wal haa dorgoman fadhan, wal haa lolan fadhan, haa dhiisan. Isan ammoo beektee, oggaa waa'ee Oromoodhaa taate, waa'ee Oromummaa oggaa taate, waa'ee Oromiyaadhaa oggaa taate, namni isanii olii abukaattoo uummata Oromoodhaan jiru. Isan walabaa fi bilisaaf godhuun tuni barroorru barraa isan hanqiftii jechuu kiyya. Qaamni kanuu kabajaan akkasitti isanii dabala. Kanaafuu haasumaanuu warra paartii keenyaan artistoota keenyaan harka fudhaanuma jennaan, ka mootummaa keessa jiruu fi ka beektee mormituudhaatis. Laali, Firii. Dogoggorri kun amma na kofalchiifte, sorry to interrupt you. It's okay, go ahead. Ammaan qabe, dogoggorri kun artistoota bira qofaan bakki inni jiru. Bakka hedduu jira. Uummata keenya biraas ni jira. Hayyee. Amma hagaan ani ifii hubadhee beekutti, takkaa warri PP Qamar kootu PP jenne, warri Bilchiginnaa. Hayyee. Takkaa warri OPDO OPDO ta'inaan hin jenne. Hayyee. Eenyutu jaaseete an takkaa OPDOs ta'e hin beeku. Takkaa Hayyee. Your call was ended because you no longer Hayyee, dhaabboo shabboon nuuf deebisuuf deema, laayinaa nurraa cite. Laayinaa nurraa citeeti, nu obsaa, shabboon deebisuuf jira gaa, bakka bareedduu jira. Mee takka takka naa kana mariin teenya akkam isanii taate moo? Way irra dibaa goone jaran. Way irra dibaa goone jechuun sirrumatti haasoo jirra. Isaniifis laayina ni banaa shabbooni gaa, qabariis achirraa isan dhageeffata. Qamar yaamne malee kan itti dubbataa jiru artistoota Oromoo hundaa jechuudha. Takka takka naa kannaa yoo wanni hundinuu akka isan feetanitti deemu jiraatte taaftee kaa isanis carraa isaniif kaafan isaniif kalina. Carraa isaniif kalina. Asumaanuu gaa shabboodhaan haa galatoomu. Adeeroo Qamar Yusuf waa hedduudhaan nu dubbataa jira, waa hedduudhaan nu dhaamaa jira. Ati bilchinni bakka hunda mul'achuun gaarii. Bar nama tokko odoo siyaaseessine yeroo itti fayyadamuu beekuu qabna. Maal taatan jarana, yeroo nama tokko yoo abaa'oo goonee malee hin ta'u jechuudha, yoo kaafaa'oo aboo fayyaade bagas deebiteeti dubbii kaabee bikkuma dhaabde see si yaadachiisa moo akkam uummata keenya biratti isaaf ta'e jette. Ni yaadadha, uummata keenya biratti wanni hafte. Hayyee. Laal, namni kun hawaasa qaba. Warra qaba. Biyya keessa jiraatu jira. Hayyee. Isteeja tokko irratti hoggaa si argan guututti maqaa dhaabaatti kennan. Nuti warra siyaasaatii miti, nuti warra aartiiti. Nama tokkoon akkanuma lafaa kaanee ati Biltsiginnaa taate, ati OPDO taate, ati OFO taate, ati ABO taate jechuu dura hojiin teenya sanii miti. Hojiin teenya ka jiraattu, ka kalees jirtutu arraa jirtu tatti fuftu. Hojiin siyaasaa immoo itti fuftullee bifaaf jijjiirrattee maqaa jijjiirrachaa deemti. Akkas. Gaafa kaan Wayyaane ture, gaafa kaan Ihaadig ture, gaafa kaan ammaan tana Biltsiginna ture mire. Boru waan ta'u maaliif beekna, OPDOs ture. Hogguu bakkuma fedhan namarra kaayanii ka waan tokko waan seeraan hubatini aboo kana OPDO kana maaree kana bitamaa nama tokkoon akkamitti hojjeta. Kun immoo artistoota keenya hunda keessa seenee addaan facaasaa jira. Uummanni keenya waan akkanaa sana nurraa dhaabuu qaba. Waan qabatamaadhaan yoo as bahe, artistiin tokko Qamarirraa jalqabi uummata dhaabbateef kana dura haqasaa faayidaa jecha qabeessu ta'e, waan qabatamaa ta'een uummata duratti yaada balaleeffadha. Uummanni keessa gara fuudhiisi waan fedhee osoo godhachuu danda'a. Ammoo kanumatti artistoota hunda ati kana keessa jirta, ati kana keessa jirtaan tuni addaan nu faffacaafti. Yaa uummata keenya, yaa uummata nuti jaalannu, warri alaatii keessaatis warra keessaarra amma warra alaatiitu rakkoo nutti fidaa jira. Maaliif? Warri keessaa nu hubatu, waan nuti keessa jirrus nu hubatu, maal akka keessa deemaa jirru garaa keenyaas ni hubatu. Warri alaa aluma kana ta'aniitu uuma namni tokko jeen hatakkaa nama kanarraa uuman dhageen kana bitamaa jiran. Kan maaltu godha? Booda if keessa si deebisee si deebisee turu irraa isolate akka ta'e gootu si godha. Waan jaalattu waan duutuuf kanarraa hojii duuba si deebisa jechuudha. Jechootni kanaa kun akkanarraa if eegu. Amma yeroo nuti keessa jiru Amma akka ati jettutti yaa gaamme waa baa'uu fi kaafaa PP qofaa miti. Inumaatu ulee gurguddoon hubata dhabuu uummata keenya keessaa ka biyya alaa kanaatu artistii facaasee mana nu galchee jettaateero. Waan dabaati. Aboo haa firii firii isanii jenna amma haa walii beektee duraan mootummaa isanii seene abaa ofi kaafoo isanii jira seene eega dubbiin uummata Oromoo biratti hafte uummata Oromoo haa nutiitu dhukkee isanii irraa kaasaa arrarraa jalqabdanii uummanni Oromoodha artistii keenya irraa harka kaasa. Artistii waan walooti malee beektee waan paartiidhaa fi oofadhaa isaan harka irraa kaafadhaa isaniin jenna. Mee haa afaan goggogaa miti haa nama hedduu si dhageeffata artistii illee haa mee reefu waan qotee bulaa takka illee numa dubbattee jechuun kun amma haleessanii wallisee fi arra anuu beektee akka eenyu jettanii saboo akka shaxa ibroo shaxaati akkasitti kun amma anuu marxa ol dachaafadheetiin ooruu seenee su jechuun jira jetta mee haa wallee qotee bulaa sannaa irra buusiif. Tuleessa seenaa teenya sassasaa bifanaacha. Hayyee. Akka mataa kufaati bataan nama maraacha. Wajji dhaloota malee Oromoo lammii kiyya. Isamaan biyya gurraacha. Joo. Amma dhaga'ii dhaggeeffadhu guurii gurraa fudhadhu. Hayyee. Akkanaan jechuun sagalee isaa lammii kiyya waan naan jechuun eega. Hagayya barii roobee namna dhiira maroobee. Gaafa gaaf lama roobee bal'isaa ladii roobee jennaan. Hayyee. Miidhaan qabuu garaan taliilaa kijiban beekuu dubbii bulaadhaa tuqanni qaba namaaf lolaa jireenya aduu qabu bololaa warii wal ga'ee gama galgalaa borufaa ta'aa ta'ee hollaa. Jireenya keenya yaa qotee bulaa yaa qotee bulaa yaa qotee bulaa jechaa jirra bari. Mee qabar walaloota eenyu si barreesse yaadaloo isiitii fi akkasitti Yaadaloo fi walaloo sanumaa barreeffatu. tumteeti jechuudha. Maal jette? Walaloonis taqamari yaadaloonis taqamari. Qotee bulummaanis taqamarii warraan irraa dhufee fi namni waan fi kan waan itti dhalate nama beeka namni akka gaariitti. Dhugaa kee fayyaa ta'e taa. Yoo maraa akka takka jette saxaraa takka achiin katabu. Waan Oromoon keessa kuttee fi waan Oromoon keessa kuttee bakka biraa dhaquun qabu baran ganduma keenyaa fi akkuma itti guddattee yoon barreesse sanuma keessa kuttee Oromoon. Sanuma keessa jirti hojii. Mee meegaa yeroo dheeraa biyya alaatiif jiraatte arramoo biyya keessa jirta. Mee jireenya lamaan kee hoggaa waliif fidde akka qamaritti ala taa'uun maal hubatte biyya keessa galuudhaan maal qabatte maal quba qabatte. Namni ala taa'u aluma jira. Aluma jira taakka. Namni mana jiru mana jira. Mana jira. Gabaabdutti yoon si ibse kana namni mana jiru waan mana isaa keessa jiru arga. Rakkoon isaatti dhuftu amma irra guddaan namni ala jiru gaafa ala jiru sun waan biyya tanaa dhiisi obboleeyyan kiyyaa waan keessa jiran haalaan walii galuu dadhabne. Hoggaa biyya hundinuu as dhufaa jechuu kiyyaa miti. As keessatti namni keenya waa godhachaa yeroo dheeraa wanni nuti gaabbaa turre amma wanni eegaan biyya tana gale gaabbe ni beektaa? Yeroo dheeraa waa hedduu as keessatti namni keenya haalaa godhachuu ni danda'a ture. Garuu fedhi jalattu. Nuti immoo ani tokko kaadiree qabaa'u tokkoon ture biyyatti hin galinaa waachitti hin geessu hin godhinaa jee. Har'a inchii takka illee taatu bakka namni biraa qabate sana irraa kaasuu hin dandeessu kanuma nama saniif. Namni keenya biyya isaatti fedhuu mootummaa jibba. Fedhuu mootummaan dikteetara akkana na gooti jaa. Biyya isaatti hundeessu godhuu danda'uudha qaba. Kabiraatu dhufeeti kabiraa bara killilee isaanii fixaniiti killilii teenyatti nu caalaa hundeessu godhaa jiranii. Waan kana ta'e jecha laali bilisummaa fi hiyyummaa walitti hin deemtu. Ati hiyyoomnaan namuma kalee si gabroomse san duraan dirqee si gabroomse amma siitu dhaqee gabroomaaf. Kuulitti goota. Namni keenya kana jalaa bahuudhaaf waan hunda wal faana oofuutu dirqama. Siyaasaas, qabsoos, dinagdees, barnootaas. Beekaa egaa akkas jedhe. Uummanni Oromoo uummata bal'aa. Uummanni Oromoo uummata yeroo gabaabduu keessatti waa hedduu jijjiiruu danda'u wal ta'e. Akka waliin taane wanni nu godhu jiranii fuutana. Uummanni Oromoo kutaadhaan, gandaan, amantiin adda baba'uu hin qabu. Wanni nuti itti dhaawamne, wanni nuti gaallatti jaamne, qottutti jaamne, islaamatti jaamne, karfaaffaa kiristiyaanii, kiristiyaanallee yoo ta'e karfaaffa ta'a karraachi jaamne. Gidaara dhuggatee gala. Jaamne. Kun hundinuu oromummaa malee waan biraatii miti. Kana waan ta'eef jecha dura eenyummaa kee ifarkuudha, eenyummaa kee kabachiisu. Achi booda amantiin nuti qabnu, qabeenyi nuti qabnu, jireenyi nuti qabnu hunda kabajaa oora. Har'aan tana warri dura akkasin nu tuffatu san akkamitti uummanni kun samiga qulqulluu uffatee deemee makiinaa oofaatee guggubachaa jiran? Maarraa dheessinaaf lafti teenya tuni. Dhugaa. Mee bakka tana hommaa hubannoo dhaban harkinu jechuu kiyya beekte. Amma fakkiidhaaf uummanni Falastiin walummaanuu qabsaa'anii biyyuma galu bilisoomuu beekadhu. Qabsoon uummata Falastiin biyya fi galu. Wanni beektee ilaarraa amata 48, amata 50f deemanii biyyuma teenya yoom gallaadha. Ta bilisoomuu dhiisaa, gabrumma san jalattu yoom gallee biyya teenya sanittu awwaalamnaadha. Ammoo nu bira ammoo qabsoon teenya gaafa wayyaaneedhaatiis yoo galtee ati beektee wayyaane bitamaa wayyaaneedhaati. Arra yoo galtee ammoo piiphi. Mee gaafii si gaafadha. Oromoon tokko biyya isaa akkuma Falastiin biyya isaatti galuudhaaf dheebuu qabutti, Oromoon biyya isatti galee odoo PP'n taane jireenya isaa oofachuu ni danda'a odoo siyaasatti hin seenne? Iba kan namni keenya amma irra guddaan keessaa nama beekamaa taanaan, nama artistii taanaan, yoo biyyuma keessattuu yoo xayyaarra gubbattu si harka odoon qubannee PP taate beekanii. Bikka tana maal maal hubachiisuu barbaadda keessaa hawaasa keenya ka biyya alaatiin? Namni tokko biyya dhaqee odoo siyaasaa tokko keessa hin seenne, odoo Oromoo miidhuu keessa hin seenne, odoo kaafaa'oo abaa'oo PP hin taane, beetee Oromiyaa jireenya isaa jijjiirachuu danda'a, jireenya maatii isaa jijjiirachuu danda'a? Oromiyaa dhaquun PP nama ni gooti. Abbaa kiyya, dhugaa walitti himnaa tufuun tokko. Namnummaan eessaa deemta, achii deemta siinjuu hin jiru. Namni huutuu PP ta'e maal ta'e siinjuu hin jiru. Nu dhiisi, alagaan biraatuu dhuftee dalagachaa jirti. Ifumaaf yoo feetee gartee lakki uummata kiyya kana siyaasaa karaa siyaasaatiin seenee yookiin karaa militariitiin haruma feeteen karaa akkanaatiin uummata kiyya gargaaruu danda'a jettee waan ati wanni hin tiin namni tokkollee nu qamar akkas fedhe kijibaa dhugaa taanaan jedhani. Namnummaan ati dhufee dirqama ati biyya sana keessatti hojjechuudhaaf, sooramuudhaaf, uummata kee gargaaruudhaaf PP ta'uu qabdu yoo jiraate yoo ta'e kijibatan. Biyya garraami biyya sana keessaan oola, guyyaa baadiyyaa keessaan oola, magaalaa keessaan oola. Mee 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 amma Qamar, Qamar, amma ati akkanaan jettutti piippummaa tanaa abbummaa barbaaddata malee waa beetii fi nama barbaaddattu naa jetta. Abbaan barbaaddatee nam tokko keessaan barbaadanii PP ta'e ani hin beeku, sagaan hin beekutti takkaan ani hin jenne, namoota biraatis keessaan jedhan hin jiru. Namoonni fedhe immoo waan fedhe ta'uu danda'a. Dhugaa. Sigalee ani hanga faayidaa uummata Oromoo ta'uu san hin tu'inetti. Sigalee bakka san tuqamtetti isaanummaa warrichirra jiru ilmaan Oromoodhaa kanummaan PP tana keessa jiranuu salxaana isaaniitiin qofaan arrafamanii hin beekan. Maqaan gaallaa kunii fi maqaan bisbisii fi maqaan kun takka irraa hafee hin beeku. Dhugaa Abiyyi arrabsanis numa dhageessan, dhugaa Adaanech arrabsanis numa dhageessanii. Isaan bira kutanii illee nullee arrabsanii jechuun nullee arrabsiisaa jiru bira kutanii. Mee mee bikka tana oduun hin dhageeffadha beektee. Hoggaan oduu dhageeffadhe amma beektee eega isaan arrabsuu jalqabaniin Adaanechi amma Fayyisee hin jaani beektee, Fayyisee Habeebeedha. Hoggaa jarri beektee Kongoo jaanii arrabsan, Abiyyi Ahmadillee hoggaa waramu wana hoggaa jaaniin, dhiiroo warri mootummaa tana keessa jiru gaa if beekani jechuu arrabni keenya akka tokko taate beekani. Duba gaa namni arrabni isaatu tokko, diinni isaa tokko, akkami saba isaatiif hojii dadhabe? Ilmoo namaatiif ilmi namaa hundinumaa duuta. Anima fakkeenyaaf yoo adumaaf ta'e bara. Laali amma maaltu maaltu taaseete? Waan reefu waliin jenne sanitti as nu deebisa. Maali? Unityn jiraachuu qabdi. Nama kee support godhuu danda'uu qabda. Duuba jiraachuu qabda. Yookaan immoo akkanumatti faffacaanee hafnaadha. Ifumaafuu waliin taane nuti. Namni waliin ta'in akkamiin roorroo ofirraa dhorkuu danda'a? Yoo wal taate namuu diinni beekumsa sodaata. Uummata akka illee olaal fakkeenyaaf rakkoon nuti qabnu maal ta'e akka Oromootti, Oromoon yoo 50 barbaade 40 gaafata. Warri biraa yoo 50 barbaadan 100 gaafatan. Amma wanta nuti harkaa qabnu tana nu harka barbaadaniif haqa keenya achi keessaa fi nutu hin barbaadiniif. So uummanni Oromoodhaa ammas kan nama siyaasaatiin. Dhuga, artistii. Kan immoo quuqamaadha. Dhuga. Quuqamaa uummata kanaaf dhalate anaa amata 16 already qabsoo kana keessaan jira, namiyyuu beeka. Warra keenya irraa hin dhaale karaa ibsu sitti himu sanitti. Abaabuun kiyya calanqoo durii hin adeero. Mee maqaa isaa du'e akaakoo kee qabeetee miilika miilika akka malee godhe san eenyu maqaan isaa? Hadi laal. Ibra abbaa. Muhammad warra birii jan. Laal warra Muhammad warra birii janiin. Kuusaadha cirrii janiin. Cirrii. Dhiiga nama dhuga jechuuf cirrii janiin hime. Ayyee. Sitti hima. Isaa fi hiriyaa isaatis akka malee godheeti waan dhiiraa irraa wanti godhanii akkasitti osoo qaanya'ee biyya tana keessatti hin jiraatu jee akkuma nama bireetti ture. Kaan ammoo calanqoo qabrii isaatu namni beeku hin jiru. Dabban lafa waliin sun jedhanii itti dhabamee jechuudha. Abbaan kiyya haadha kiyya boruun interview isinii goosisa. Isii baranoodhaa qabanii hanqaa akka lubbuutti fidanitti abbaa kiyya biraa fuudhanii hawziin lafa jalatti hidhan. So abaabuu akaakuu abbaa dhaabbee dhaggeeffadhu, halluu fi ala horii walitti baaftee walitti baaftee walitti baaftee tarrisanii tarrisanii akkasin lubbuu saanaa baasanii ni jette. Amma interview walitti dhageessuu danda'ami tuni anaaf waan mana natti seenee jechuudha tun. Ka waan namni naannoo keenyaa hundi beeku jechuudha. So akaakuun kiyya goota, abaabuun kiyyaas goota, du'arratti du'e. Gaafa siinii bunaa tatti dhugu waggaa marsanii qabame. Ani ilmi geeta raaree raaree far'aan du'ee geete akkanatti harka isaatti haadha isaatti geela raaree jechuudha. Akkasitti caccabsee harka isaa keessaan dhiinii yaa'ee jedhan. Qabame qaban booji'an san booda nagayan godhannee akka godhan godhan kute abbaan kiyyaas akkasi. Akkasi guddanneeti obboleessi kiyya faaratti baaruu tumsaa fa'aa hojii kadhawame sani. Kaan booda Ameerikatti galee Ameerikatti makiinaan garaagalte namni beeka. Namni firee kiyyaa fagaara keessatti jaarraa fa'aa hojii baaruu tumsaa hojii leenca fa'aa hojii hin dhumin takkata ilmaa haboo fi adeera. Nuti akaakuu abaabutti waan kana dhumaa jirra. Qabsoo uummata Oromoo taate. So isa personal ogguun ani bineensa jiru ta Oromoo qofaa miti hin jechuu jira. Mee achumaanuu wallee isa irra dhaakee wallee beektee miilika bineensaa sana. Kana namni dhufee maan tana yewshat riktunu warma muraa maarii muraa kajuu kana gara madaatii yasan na tuttuqaani. Ani ilma namaati. Waan kaleessa akaakuu isaanii godhaniif har'a isaantu kafalaame. Gaafa dhaabbatanii naan falmanoo akkaan ta'uu qaban. Isuma dhiiseentu isaantu fudhatu. Dhugaa. Sabni keetti illee Kaleessa dhaabbachuun hin malle. Leleet namami faaruudhaan hin tolle. Hin beekanne hin irraanfanne. Finaa guyyaa kalee harma muraan nulee lafee jalaan qotuulee jenna boo. Egaa ulfaadhu ulfaadhu, galatoo yeroo dheeraa nu waliin turte. Gabaabinaan Qabar Yuusuf nama si nama anu beektee nama hawaasa. Jaarrallee borullee gabbaheetiin jaa Finfinnee maa faarsite jaa Finfinneen teenyaadhaan faarsa. Bineensaaniin arrabsa. Haqaan qaba. Namni gad taa'ee na dura taa'ee akkamitti hime. Kanuma warra keenyaa kanaan lafa kaayaf. Hayyoo xiyya boruun interview godhee isin dabarsa waan isin jettu mee na dhageessani. Ayyee. Nama amata 95 dhibba isin ka jirtu mayi. Rabbi umurii haa dheeressu mallee. Waan isin godhan intala ama 15 16 jaarsisii birr godhanii qawwee gurra gamaa gamanaa itti dhaabanii firroottiin fichaanee gurra kaajanii. Abbaan kiyya maal jee, waa tokko waa lama qofa jee ni gaafattanii silaa irra jiraate qabri jira malee. Rabbi rahmata Lafti tun tarabbiiti, lafti teenya qofa uma jee. Waa lameen kana jecha amashan hawziin jechuun lafa dachii jalaa jechuu achitti hidhame abbaan kiyya. Ayyee. Ayyee, qabar keenya, ulfaadhu, yeroo dheertullee nu waliin turte galatoomi. Ijaamtullee rabbi sirraa haa qabu, rabbi si haa tiisu, umrii barakaa qabdu rabbi si haa hannu. Gaa galatoomi alla magani. Uummanni Oromollee gaa amma olii oggaa sagantaa tana fixannee hawaasni bal'inaanuu waa'ee keetirraa mari'ata. Dhibbarraa dhibbatti si bira jirra, nama miiliyoon 70 si bira jira. Obboleessa keenya jennee, aartistii keenya jennee si bira dhaabbanna. Kun waan siyaasaati miti, kun waan beektee Oromoo fi Oromummaadhaati. Ija waan dubbummaan ta'etu yoo isaan siyaaseessan malee nuti waan bifa siyaasaatiin ilaallu. Egaa uummanni Oromollee sagantaa kana kallattiin achirraa hordofuu dandeessa waan isaan si dhaamanii. Gara kiyyaa gaa akka Shabboo Miidiyaatti ulfaadhu, galatoomnu, irraan badinii deddeebinee si gaafannaa, hamilee kennu irraan tuqaminii. Ganaa si hojii jira laalateeroo ganaa ganaa akka mana haareetti waliin baana. Gaa of eeggadhu, halkan hin deddeemin, bikka hin taane dhaabbatin. Gaa qeeroo fi qarreelleen gaa akkas cinaa dhaabbatan, asumaanuu qaamni beektee dhimmi ilaalullee akka eegumsa gaasii godhu dhaammanna. Gaa adeeroo, ulfaadhu, galatoomii siin jaa. Nyaata guddaa galatoomaa. Fuulli durri bal'ina immoo abdii qabaadha. Inshaallah, inshaallah, atillee galatoomi. Kanuma kun. Ayya, nagaan noo.